Dhabdee biyya keessa jiruuf rakkina biyya kana keessa jiru furuudhaafi mariin biyyaalessaa kun baay'ee murteessaadha jenneetu yaadnanu itti amanneerras. Akka hawaasa koorraas dhaga'utti uummata hangafoota koorraa dhaga'uttis mootummaan akka kanattiin dhufee uummata isaa gadi bu'ee mariisisee nagaa biyya kanaan finna jedhee hin jiru dhagees hin beeku jechuudha. Anaaf isa jalqabaati. Mariin biyyoolessaa kun rakkoo naannoo Oromiyaa keessa jiru kanallee hiikuu danda'a gara fuulduraatti nageenyi waaraa biyya kana keessatti dhufuu danda'a amantaa jedhu qabna jechuudha. Oromiyaa keessatti nageenyi mirkanaa'eera waareera jechuun akka biyyoolessaatti biyyoolessa qofa miti. Afrikaadhaaf illee bakka guddaa qaba jedhetanii. Gaaffii nama ka'aa jiru kun nageenya biyya keenyaatiif tasgabbii guddaa waliigaltee guddaa fida ijaarsa biyya keenyaati. Oromiyaa qofaafatu hin taane Itoophiyaadhaaf iyyuu utubaa guddaadha ijaarsa guddaadha waan jiru amantaa guddaarraa qaba waan gaarii namatti tola baay'ee.